Maka gusto akin niya maka Yesus Kristosin, nagang Kristos, Yesus, hindi ba kaysa niya patawo? Huwag ayo gudara. Saya roka na sa ati kan mungkin mo kayo makasakan galapi pa me kan ibu pa me tau online ni roli jertan gela de biwa kayo da walin agenya bifama walin nirmana wa kayo nutidubat kurai salah na wa kayo nutidubat itu da war gurra kesan latani wa kayo sargar bacu da san nutidubat wa kayo dibiana kaba dibisini kaba dibin wa kayo mo jirenya kaba jirenya kesat tergama itu, dalam bawa kayu tiba tu. Orang itu bawa kayu ragani, ibu masa itu garut baca dah hingjirat tu itu. Jirenya nama bawa kayu tu, kokan ini tu bejirat tu, tu bawa kayu ragau dan, itu bejirat jirat tu dah datu, dalam bawa kayu tiba tu. Karena kau kayu anati di sini tu, kamperan, wanti beran hingjiru itu, dalam bawa kayu kau tamat cah tiba tu. Arra dubbi waqayyo farsa daawit bokonna farsa daawit soddame afrirati tokkoti anga torbatti laallachu soddame afrirati tokkoti anga torbatti galani waqayyo tifato dubbi chenan dubbi samaka gofta yesina kasera ani yeroundu ma maka waqayyo nan hebbisa jajunsas takka afanko kessa imbo mbu lubbun ko waqayyoon of ajajju warri gammadanisi kana dhagaani agammadan ana wajjin guddina waqayyoo odeessa kotta oli wajjin maqaasa ol hinkaabna ani waqayyoon nan barbaadad innis ana jala inawwaate Soda ko untuma kesa na base. Garasa ilala fulli kesan. Aipu. Debitani maka debitani kani dan lava ini daltani. Namichi kada daman kuni. Yemu iyete wa kayo isa tage. Rakina untuma kesa isa Olt. Ergaman waqayyo nanno warra waqayyo sodatani imbuufata. Inni isaan inolchas. Galani waqayyo tifata. Dubbi kana waqayyo akkanuuf ibsuuf. Akka dubbiin kun nuuf ifuuf waliman karanna waqayyo kanatti dubbatu. Waaqi barsana daawwiti dutti dubbate anaaf sinitti akka dubbatu. Gooftaa galanni fulfinni guddaan siifa ta'u dubbii kee kanatti ibsaa nuu qabi. Anatti dubbadhu, bola tokkotti dubbadhu. Dubbii kana keessa bara sana keessatti daawwiti waa'ee jireenya isaatiiti kan inni haasa'e. Anaafi obbolo tokkooti waa'ee jireenya keenya yeroo kana maqaa gooftaa yesuusin qulqulluu afura keetiif ibsi ifaan nutti dubbadhu. Afuraan mul'atu halleluuyaa. Surraaf simboo keetiin deddeebi. Eskeree beentaliidha. Halleluuyaa. Afura waaqayyoo humna waaqayyoo. Argamu keti nudin kasi vachis, hojjachu keti dubbachu keti nudin kasi vachis, ergana mano jin setan akan diga me hato. Ane dubbi kana jibbo marmu hundi maka Kristos Yesu lewati gari hana masiri jiti lipan dunia. Haleluya. Dubbin ke gurranu abu. Dubbin ke lapi ke nyerabu. Haleluya. Gofta galan ilfin nimmatu yasol finake rasa gudara tesi tifato. Amin, amin, amin. Dat abbin ke nyab, jibbun ke nyab. Gofta yekke kenya amanu dabun kenya si jina kol nu buken debar sirif du bige jina kol buken debar fanne tv ifsa inni of ke sakab ifa inni of ke sakab haleluya mure gar gar base se adde basu kan danda du bin sagale ke ana fo bolota ko buke tasa indar bin maka gofta yesu sitin amen wanti ta undisa garu ulfina maka ga ke ti fahato amen wa ga ye gudda gudde se sina ebisu abban farsa kana daawiti jirenya sa ra kan kaida kan ini dubbat waye jirenya sa ti dubbateti namonni kan branille gochan waqayyo isini gore najra de kotta jere wa machu de boda chu kotta ire chu wor waqayyo singar gare kotta ana wajju waqayyo galate patta de jetta je oy oy ofisa ra ka chu oy ofisa ti mal jere gele ani yero untuma maka waqayyo nane bisa jajun sasta ka afan ko gessa imbuje
lakkoofsa tokko irratti jechuudha. Mata dureen inni dubbii kanaadha maal jedhaa? Gara irratti yeroo deebinu jechuudha. 34 mata duree isaa irratti maal jedhaa? Golboba Waaqayyoo jala jiraachuu. Golboba Waaqayyoo jala jiraachuu. Waaqayyoo eegumsa karaa jireenya Waaqayyoo keessa jira. Boqonnaan Waaqayyoo keessa jira. Iddoon itti aara galfatan Waaqayyoo keessa. Kanaaf Daawit aara galfatee dubbate jechuudha iddoo kanatti. Daawit wanta kana maaliitiin kaasee kana dubbataa? Namni Waaqayyo tokko waan tokko lafarraa kaasee callisee dubbatu caaffanni qullaan callisee waan tokko lafa hin keenye jechuudha. Asirratti Daawit wanta inni kana dubbateef kan isin dhibu keessaati dubbiin kunii maal jedhaa? Abisaloom namni jedhamu yeroo inni isa ari'atu Daawitiin jechuudha. Yeroo inni isa ari'atu, yeroo Daawitiin ari'atu, yeroo inni Daawit immoo yeroo baqannaa yookiin immoo isa jalaa ooluudhaaf Waaqayyoon kadhatuuti agarra jechuudha. Abimeleek ifama. Abimeleek nama jedhamu Daawitiin lola irratti banee inni lola ture, inni ari'ata ture jechuudha. Daawit garuu golbooba Waaqayyo jala waan jiraatuuf lola karaa Abimeleekitti dhufe baqatee, sodaatee, mul'ata isaarraa, kaayyoo isaarraa hin deebine. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Halleluyaa! Yesuus Kiristoos Gooftaa. Isatti baqachuun, isatti kooluu galuun, Waaqayyo wajjin jiraachuun, isa dhugaa dubbachuudhaaf nagaaf gabii tasgabbiitu keessatti argama jechuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Maal jedhaa namni kunii Daawit? Shorra badiina mahandoos. Halleluyaa! Guddaadha Waaqayyo. Lubbuun koo jedha lakkoofsa lamarratti waa halleluyaa! Yesuus Kiristoos Gooftaadha. Lubbuun koo Waaqayyoon ofaa hajajju. Lubbuun koo Waaqayyoon ofa hajajju. Maaliif gaachana mataa isaatiin dandeettii ofiisaatiin waan ittiin of jajju tokko lafa hin geenye Daawit. Lubbuun koo maaliin ofa hajajju jedhe? Waaqayyoon ofa hajajju. Abimeleek namni jedhamu waan ittiin Daawitiin ari'atu qaba. Waan ittiin Daawitiin lolu qaba jechuudha. Garuu namni kun asitti isa Waaqayyoo waammatee, sarara Waaqayyoo jala dhokatee, isa golbooba Waaqayyoo jala jiraatudha. Kanaaf Waaqayyoon aadata jechuudha. Kas jedhee tiyyuu dubbata. Lubbuun koo Waaqayyoon ofaa jechu. Warri gammadanis kana dhaga'anii hagammadan. Kana dhaga'anii hagammadan. Sababa lubbuun Daawit Waaqayyoon of jajju warri kan biraanis jechuudha. Warri Waaqayyoo isaan gargaaris jechuudha. Warri Waaqayyoo irraati. Waaqayyo irraa argatanii ni eeffatan yookiin warra Waaqayyo wajjin hariiroo gaarii qaban warri Waaqayyo isaan gargaare anaa wajjin ofaa jajan fani jedhee daboo waammata jechuudha. Galanni Waaqayyo fa ta'u baay'ee namatti tolaa jechuudha. Anaa wajjin guddina Waaqayyo odeessa kotta olii wajjin maqaasa oliin kaafna jedhe. Halleluyaa! Anaa wajjin guddina Waaqayyo odeessa kotta walii wajjin Waaqayyoon oliin kaafna. Ameen, ameen, ameen. Warri Waaqayyoo isin gargaare Waaqayyoon wajjin ol kaafna kotta. Waaqayyoon ol kaafna, Waaqayyoon ol kaafna kotta. Waaqayyoon wajjin galateeffanna kotta jedhee waama jechuudha. Baay'ee namatti tola jechuudha. Waan argate irra dhaabbate, waan Waaqayyo isaaf godhe irra dhaabbate dubbataa jechuudha. Namni Waaqayyoo Daawit. Daawititti lolatu baay'ee ta'e yeroo baay'ee. Daawit baay'ee lolama. Baay'ee waan isin keessaa Daawit eessaa lolama? Lolli Daawit eessaa ka'aa? Mana keessaa ka'aa? Maatii keessas jira? Karaa biraarraan karaa diinaa jira? Fakkeenyaaf karaa obboleessa isaatiitti dhufeera. Obbolaan lolamuun waan cimaadha. Mana keessaa lolamuun cimaadha. Hin ulfaata jechuudha. Nama dibamaa ta'u yookiin mootiidhaan karaa isaa ol lolitti dhufeera. Karaa mootii isa jechuudha. Dubbiin cimaadha. Mana keessa obboleessa isaa isaan gafaan itti dhufeera. Atof tuulaadha ittiin jedhameera. Mul'ata baateeti waa'ee mul'ati yeroo baay'ee jechuudha. Namni mul'ata qabu, namni waamicha qabu, namni Waaqayyoo erge, nama Waaqayyoo waame yeroo hundumaa lolitti baay'ata. Namni dibamaan waan abaarameef itoo hin ta'in waan mul'ata qabuuf hin lolamu. Fakkeenyaaf Yoosef obbolaa isaan lolame mul'ata maali? Abjuu argee abjuu isaatiif lolame. Abjuun Yoosef lolatti kaase. Eessaa ka'e? Maatii keessaa.
esage obbolata buddena fudeti obbolasa lavasani lavatikat obbolasa nyata fudeta keti gafar gara banam juru fera danin kota banam juru fera wangonu gona bolla kotama baye tu jira sakana kessa bolla sakana kessa yosefina kessa bumna irani bolla baye yosefina bolessa e buddena ba terifeti bolla kessa sabumna irani Yosef na guma gabira se biji na gara se abba mullata abba na jura biji na gara se bola sar kura fika nyata fi devir fi nyata ba ter fi nama nyata ba ter fi rabar nama nyata kerra ka buda bar bola sam nyata fi devir bara dulu masa ke samoda Yakob ye kani Yosefin mucha dulu make sa argate kana ba ye jalat jalala bajir mullati Yosef ra mullati Yosef tikenna me abjunjira Abang saya saja jalan, bayar jalan, tamat tu re, bab berarti pada tamat hari kapat tu re, aja jemaah tu re. Wanita abang saya saja aja jundeh ni korat tu re, karena apa abang saya jolek, obbolak ke nyata gesi jalan, nyata gesi surap ke. Tasma, obbolang ko bolla na busu na Jesu, anak ratia dah hamak abu jadi ada angkap, tu kah bahat enak tu re, obbolak sa argurab na iya fata, esagani abu jadi gak gafata. Lafati kati nyata gesef zano kenapa gotar gani tiyu abban abjur fera rani amma kas gona irani bolle gesef ubna ti abjur sa akara wata mu ini ila la ida abban mulata abban abjuda hindu Yesus Kristos gota Yosefi nyata fi derfi nyata kafu dani mali sa gona ni bolle gesef usura adjesu gavoli gelani namota sa kes isan kesa kase robe la kase den bolle sa kota kas go nae bolla ke sabuna namakanati bolla ke sabuna male inadde mu bolle sake nyaa den wa kayo to jeta wa kayo si ojinjira namar garo eta oras ratti mala mal oras ratti korat oras ratti wol gay goratu mal goda attuma ke sa namasi kas Jesus Christos gofta abba abju abba mulata yosefi waka yo mal kase obbola masake sana makase probeli inkase fechu mal jere robel obbole sasa kana akka ajesan barban mal go na jere ni bolla kara gesa buvna jet isan bodde mo fu de basa gesu jere ti jera do bi waka yo da sa bodde de bi isan du de bi o sala fu de abbe sa galchu barbade tu yosefi du ifa ya tabab galchu barbade jira nammi akka siyarra le jira baye wanna madi bu kesa akkara min duune kan barbaadu waqayyo nama qaba karaan jira karaattiin nama waqayyo doolu jiraachu duu isitti murteeffame waan duundumtuu sirratti malame yoo dhumeyyuu waqayyo karaa fi kaayyoo ittiin si oolchu qaba karaa qaba waqayyo qilleensa irra karaa qaba waqayyo bishaan keessas karaa qaba waqayyoon kan dhorku tokko tasa hin jiru kanaafiyyuu Yosefiin eddasii booddee immoo maal godhe Yuudaan immoo obbolessi kenya fon kenya na jeemnu nimmo argitani ammas waqayyo jiru rojira obbolessi kenya fon kenya ina jeem worra usmaila chirran der bar fan gala sani o fatani sani mo dal dal to be kamo yammu sana chirra do fani isani ti gurgurra iden lumbu na jira ti jede kase denis yudan tin gurgram ready devat Yosefin fudani tim obolansa akab junsa rawone akamulat sama kengenye fi ni gurguran yetu ada si mari dapat gurguran lafa mulat tu rawa tabuti lafa mulati Yosef ariti da rawa tu ergan galar rakani ariti da haleluya Yesus Kristus gofta mulat sin kenna mi wa kayo buketa nan tas lolli sin ratikaef iban sin ratojetamef wanta koyun tatan lolatani wanta tatan Ebo ni sitir alba me findu tanak ka Dawit. Saoli ebo ti darba te Dawit. Ebo ni Dawit ida darba me raketi gergedati gal. Wow. Amen Yesus Kristus gofta. Ebo si darba me. Ebo obolese ko sitir darba me. Poleti ko sitir darba me. Esa raka betta. E do kam drati dem. Sibran dar. Sibra dar be do brade. Sini nerga tu ecu. Sibra dar barsa waka. Abale sibra dar barsa. Darba te sibra dar barsa. Kelani waka yoti fata. Kanafi Dui Yosef bukker darbe Yosef esarake lafatimo ti tawdak arshe di daman gurgur tafakate tu
Roveli gambar tu boleh ke sana tu himbo wajah sah tersat boleh sah sana ni wajah sah tersat sebo wajah sah viral tu se nama lama tu wajah sah tersat abang saya aku boleh tersat Roveli boleh sah wajah tersat argentina itu wandi nojat wajah nak gatih nama gadis sisi ke wajah nama tersat tu jera wajah garut esor jera amin amin wanita sini biari wanita sini pakai kita kolel pati nam fitam bahasa wajah edongga wajah Wari faya nama bosan, wari faya wayan mata rasasan, bayi itu jelas barangan kes. Mula tahu apa kayu batani, kayu apa kayu batani, jada apa kayu batani, itu bajutan apa tak? Yosef apa makan undi mo? Kan saya mor muncul, yero berkar sih di damarati isap tiba ya tadi boleh busanis. Yero ini, yero kar sih damati gerabia, gips itu kurgrames, namni Yosef ini apa teh yero sana tiba tayar undi. Apa kayu sahun jenjer? Biar kita sih tiga ribu orang kau sudah duka. Obola, lola obola ramai dah cut. Lola mana kesai cut. Lola obola tak bukir akai dah cut. Obola sama hati sah kesai akai cut. Mula tak nerge cemar. Mula terge tu, mula tak mahati radar deh kanala kan biar gaul. Mula tak kan kesai dua mitik kanalat. Mula tak nado dua mitik kan biar. Jepin cemar cut. Mula titi. Kanu jolle Yosef dua jolle Yakob dua mesti ya cuk dar bede mai cuk piala fa rakam gawu dan tau deh cuk kanafi you Yosef mula tu sab jere yeroniti dua tiga perfame okan gurti gurguram fargi na cuk ah dahitin asiti dahitin le malte ya don rakon serraga dua kanat lalu garawa kayu tibo Gol bawa awak ayuh jalan jerat. Yosef, mula tu sab jadi akas saya yuk dua raf, Hindu natur. Garu ambai nama gadis itu tu kan ani bayi nanti agam kesa obolesa sa oya tersa se gadde Hindu ruse. Robel oya tersa se, ya ikut abban sa oya tersa se. Malah bapa tani, oya sa oya Yosef putani. Retik ala ni, iga kesa ganggal cani, ya aku betul kan hikennan, ya aku tu kuma Yosef injuru macam aku kuku tamerai, wajah sa tersase boy angga, boleh itu teman saya berada betul mana boleh, agar tadi nama lu buat anjuru, nama lu betul mulat sara uat tamerai ke, Yosef injuru nama lu buat anjura, ya aku garu buat anjura, akas gara dinnya cuka irobaye, mulat sa sirat katia muar, orang degara mulat icha oratan, orang mulat icha jalatan. Orang jalan la Yosef kawan ille bos sesirah curah cut, yang nak kesa kori. Dini wajin saya nama bos sur, wah macam tu juru sim bos sa. Itu masih nak juru sim bos sa. Karu wanti imban ne wanti cini jura. Mulai tak ol kame juru sim bos sa. Mulai tak kame juru sim bos sa. Garu ni jura oman tani. Yosef lu pun jura oman tani garu ya kovin bodr. Guyana debasa, guyana libasa, guyana toko garu Yosef apa juru? Wakayo ada bahasa sasat tika bi gapo mulati raw botamu gapo inni abjun sabit ambau jollen obola sabar badan ni kali lafan ni jurutti yero san kani mulani sakar raw botam ni gora horo jantu mulat sa akara botam kani yero san full dress ati kufani isaf sagadan yero wakayo kan ndu mara wote jirenya Yosef fit ambasu fit ambau man ka wakayo bukke sababate fi Yosef fi bakaste dawita kasir Aniet, yero undumai lubungko, wakayo ofajat dua. Lakosa sadirati ani, ana wajin gudina wakayo bisa makasa olkasa, olkam nama makasa, makasa olkam. Kota wajin makasa olkam na, wakayo na god, siniska wakayo sinif god kota aja deh, ironi nama muda kan praswam. Yerota nama kita kampras, gocawa kayu, wajin galat efan nak kota, wajin farfan nak kota, wajin galat efan nak kota. Jadi yeroni nama wamor gini, nama affair ecut, affair ragor ecut. Karena kau gergaram tem kota, kau wakayu sing gergar kota, kau wakayu simbati kota, kau wakayu simbasi kota. Ya mujeru argin ecut. Lakau sabrira. Ani wakayun, berbadate inis ana jala, awat.
ani waaqayyo an barbaadadhe innis ana jala in awwaate sodaa koo hundumaa keessa na baase ani waaqayyo ni barbaadadhe innis sodaa koo hundumaa keessa na baase daawwiti akkas gaya sodaatu jira ijoollee sodaan jira tu waan balleessin itu waan balleessin kan isin balleessu barbaadu jira namni kuni nama dibamaadha nama dibati waaqayyo nama harki waaqayyo irra jiru daawit nama israa'eliin harka qabuudha daawit nama israa'eliin furuudha daawit nama dhuunfaa miti nama daangaa dhiibu nama daangaa namaa dhiibuu deemu miti daawit nama kan namaa barbaadus miti daawit tasuma daawit waamicha qaba mul'ata qaba dibata qaba kanaaf lolli itti baay'ata lola baqatanii waamicha fiidhiisuun gaarii miti wanta ta'eef daawit irraa waan barre tokko nii qabna eessatti baqachuudha lola gara waaqayyootti baqachuudha golbooba waaqayyoo jala jiraachuu ani waaqayyootti naan iyyaddanis na dhaga'e galanni waaqayyootti fa ta'u waaqayyo abbeessi dhagaa boletti ka waaqayyoosi dhagaa boleessa ka waaqayyoosi dhagaa sodaa koo hundumaa keessatti na baase sodaa lakkoofsi shan irra gara isaa ilaala fuula keessan haayifu gara isaa ilaala fuula keessan haayifu deebitanii qaaniidhaan lafa in ilaaltan gara isaa ilaala gara waaqayyo ilaala fuulli keessan haayifu qaaniin deebitanii lafa in ilaaltan jedha daawit karabbii isaa irratti waaqayyo waan isaa godhe irraa kaasee dubbata jechuudha waan waaqayyo isaaf godhe irraa haasa'a jechuudha daawit gara isaa ilaala qaaniin lafa in ilaaltan ija keessaniin gara waaqayyo ilaala qaaniin deebitanii lafa ilaaltanii jedha waaqayyo gara waaqayyo yoo ilaaltanii jedhe dubbiin kun jechuudha har'allee obboleessa obboleetti koo gara waaqayyo yoo ilaalte qaaniin deebitee lafa ilaalte gara isaa ilaala ameen gara waaqayyo ilaala gara waaqayyo ilaalla haala hin ilaalina waan diinni keessan godhu hin ilaalina ari'ata mataa hin ilaalina inaanfoomar isin irratti godhamu hin ilaalina waan waaqayyo isinii godhu ilaala isa isin gargaaru harka waaqayyo ilaala maaliif daawit akkas jedhe qaaniidhaan deebitanii lafa ilaaltanii jedhe namni yeroo hundumaa waaqayyo hin ilaalu gara waaqayyo ilaalu qaaniidhaan deebi'ee lafa hin ilaalu galanni waaqayyo tiifa ta'u maaliifi waaqayyo qaanii keessa akka baanuutii fi yeroo hundumaa jechuudha iddoo wanta nu qaanessuuf jedhu hundumaa nurraa kaasuuf nu oolchuudhaaf waaqayyo nu wajjin jira waaqayyo tissee gaariidha daawwiti waan argate irraasa qaaniidhaan deebitanii lafa ilaaltan gara isaa ilaalaa jedhe lakkoofsa jaha irratti namichi gadadamaan kun yommuu dhiyyate waaqayyo isaaf dhaga'ee rakkina hundumaa keessaa isaa oolche namicha gadadamaa kan namichi gadadamaan kun maal godhe gara waaqayyootti iyyate waaqayyo isa dhaga'e rakkina isaa keessaa baase eeyyee galanni waaqayyo fa ta'u obboleetti koo obboleessa koo iyyati kee gara waaqayyootti yoo tiyyatte hin dhaga'a waaqayyo rakkoo kee keessaa si baasa waaqayyo iyya kee dhaga'a akka namaa miti waaqayyo waaqa sagalee keenya dhaga'uu danda'u waaqarraa qabna kan daawit duwwaa miti kan keetti sobboleessa koo kan keetti sobboleetti koo waaqayyo iyya kan keen dhaga'a lakkoofsa torba irratti immoo akkas jedha ergamaan waaqayyo naannoo irra waaqayyoon sodaatanii hin buufata inni isaaniin oolchas jedha haalleluuyaa ergamaan waaqayyo naannoo irra waaqayyoon sodaatanii buufata inni isaan hin oolchas ergamaan waaqayyo eessa buufata naannoo irra waaqayyoon sodaatanii daawiti waaqayyoon sodaata ergamaa isaa ergee waaqayyo immoo naannoo isaa dhaabbatee daawitiin waaqayyo hin eegatre eegumsa waaqayyo jala jiraata daawit waaqayyoon sodaata daawit waaqayyo waan sodaatuuf shakkii tokko malee eegumsa waaqayyo jala jiraata kanaaf waaqayyo maal godhe ergamaa isaa ergee dhiyaudhaaf daawitiitiif daawiti lola baay'eetu isa irratti banama
Why da wit kana inna kabne lafa jolumma satitti gafati keture wala basati wala sei gafati suja tur amaketa lent gafo wala basati arkafu ufani aye iradebse wala basafa yama tigalcha turechu isakasi kana lafa wala titi waqayyo namakana lenji kenne vetu dawiti inna kasi kuni harka goliadra diina israel rahim bisudanda wanta jaru lenji sargate hola abba sarattargate wan mati ko kan fakkatu ke sal lenji argate mana abba sarati lenji argate hola abba sarati lenji argate sab israeli tisudanda anna kasi sab israeli ngegge sudanda anna kasi jere waqay dalani waqay yoti fata wati ma foni wan moto jetu ke sa waqay lim mutanno akka atargattu fi mo akati la fajirtu amana mate amanam tu tak bori buang kuda kopota ya wit mi cantin nonton kok kanola bahasa di tisu sama Israel ini akan digeges kok diwakai kita atur rabu ya cut ebo sa ol sodate wandu dari moving kabum Dawit Goliadi full dressati itiruf nani malit tinjeren phone kena masalah yang jadi setinjer ya wit mi cantin nora Goliad bayar gudara anissa si bila dua lah wajan sa stera tu re wakai yang digudang garu Dawit wajan tu kalau ni wakai apa tau kanafi min sodat garo sodan kam lepe sodan kam afro sodan kam Dawit nami wakai yo gara sala la kanu tani la vanila tani kanaf jere dam sala me Dawit harra bole sa ko bole tiko mal jada jer mal sodata jer gara wakai yo la kanu te la vanila tu nan no ro wakai yo sodatani mo ergamo ta wakai yo tu bufata jeda asuma ratti sa rumar ratti jo na ko sa torbar ratti jo na no ro wa kayon so data ni er gamo ta wa kayo te bu fata mal go tu da na mo ta wa kayon so data sana e gu da wa kayon so data na no ke sa er gamo wa kayo te bu fata e gum sa sini go da wa kayo bul fina inna lan wa kayon en na so dan nanno ke nya enyu tubu fata ergamota wa kayotu nu egu jere fe bu fata gala ni wa kayo fata lol tu dira lol tu setan ami tikan bu fata lol tu ta wa kayotu bu fata gala ni wa kayo ti fata mali fi sa sudanna sa fu fina lanna nanno ke nya kan juro enyu de chura suda chi sa wa kayo simbo wa kayo surra wa kayo gutum ma wa kayo argamu wa kayotu sira jechu gala ni wa kayo ti fata kana fiti Dawiti waye gegge sawaqayyo waye tisse tawaqayyo waye gargaru waqayyo da dubata yecho kan kana duwamit naman kan dralle afere di kotta gede dubata yecho kotta woru waqayyo so datan kotta ana wo jingala ta sab esa gede aferrara talani waqayyo fato o arga bolota ko mal gochu kam sa Dawit gore duwa so ne darbu kam na tas ana ati fisini bille dubin kuni koti da kan kesani da dubin ku jecho nanno ke ergama waqayyo tu fata wanner ger fe se kamachu ndandaw si argate fi si nyachu ndandaw si argu danda si nyachu tasan ndandaw si argu danda si qabu ndandaw men haleluya fakenya fi Dawit saoli jini wala Goliadi ji wala argani argeti yu mujati qato ko tu leba te gara satti de mai Mujadi kata kau tu lewat dari sarin, aku sarin, sarin nanti saya deh malu lewat dari negara korup tadi. Nami cik sebila dua, anti sebila, sebila tu seraya. Jauh itu ramo di batu tu jura, mata sarah di batu tu jura. Ini sung gompo sebila mata raga ada deh ma, Dawit garut di batu mata raga ada terak. Amin, Yesus Kristus gompo. Bila bahkuni, akka gole yaad wanna masoda ci wan baaye kam garu dibata da la fan awni danda kala ni waqayyo fata on sodatin polisa kon sodatin politi kon sodatin dibanni sirrajru dibata waqayyo bra harka waqayyo enna sirrajrate ni sodati ta balen sodat gara waqayyo la la qani da de bitari la fa ini lal tani jara Dawit qanof tani la fa ni lal tani gara waqayyo idala ija kesan ul furta gara waqayyo idala qanof tani la fa ni lal tani jalan dua kayu foto. Nano ma orang kami jadi nano orang wa kayu sudah tadi. Gavo wa kayu si bilat, gavo wa kayu si nadam bahu tu wa kayu sudah cuci segera jera tadi. Gavo sana mal tu tak cura, wa kayu ekum sa si gorecun. Ergamon ni wa kayu si ramadamu itu. Ribet di
ergama waqayyo ambate ti remedi si gol macho ati mal ati nama waqayyo ati mal nama waqayyo sadatu ati mal ati nama mulatati lame lame wangudda sin bukesa soda waqayyo kesa kabtu me mama to koyun taina me ula gadde rayun qabatina soda waqayyo duwani sin ganje baraka na kesa soda waqayyo soda waqayyo gara kesa kesa ina qabatani yaddo to ko male de bitu inni gaachana qabu inni wanda dagara qabu ettino aadachu danda isa olchu danda garu sa soda waqayyo qabutu baran derbu danda barikun hama dawiti are atamature dawiti karag karam filatu silanu dinni dawiti makaram filatu jollesa illelole wan takasi jollesa sinje chatram jolle masallole dinni dawiti karam filun sinje wagnini dawiti ne gummo karatis karamales sa egatore yesus kristos goftar haleluya muti ni salolela jolle manani sa jolle mati bolasati ni salolera mucaw fisan salolera baye wansani waqayyo na manachu sa gesatti dawit qane takkaim be kutre jechur malit kanab jede gra waqayyo ilala qanof tani lafan ilal tani jede ar bolo dako kundum tike sa ala kesa jirtan gesatti waqayyo sodatta gra waqayyo ilala qanof tani lafa ilal tani waqayyo ni si wame amanamat waqayyo sina yebis dubbin waqayyo arrafi qamnu dubbi kanar acu gara waqayyo ilala qanoftani lafan ilaltani wanjeduda matadureko gara waqayyo ilala qanoftani lafan ilaltani dawis sanijere duwa mitan manjet matadurengu yarra kana kesa fu edille gara waqayyo ilala qanoftani lafan ilaltani hala kesa jirtan kesa wanta sinsora tsaji bu kesa ukubata rakkinata hala jiruta kuduma kesa gara waqayyo ilala qanoftani lafan ilaltani enni singargaru waqayyo obbalessa kobbaletti ko ni sigargar waqayyo da inni nu gargar waqayyo da gudda guddise waqayyo sina yebisu rubbina raf qabu asmaratini tumuragu yabranga ola garutti nagara natura ebifama kana boddemmo afana marfarani sagale makana ninde barsa waqayyo gudda sina yebisu enin qal demmo ba marinyam kasi bohala astalallifallo geta bisso barikachu waqayyo gudda sina yebisu ebifama natratta ammas dabale kana sinid amu sinitti dubbadu jiraate gara waqayyo ilala hal masin rkeza jiru alan isin ragayo hala ta ajur ke satti gara waqayyo ilala gara waqayyo ilala jeden tumura e difama